Aye, mee isin invite godhaa, share godhaadha. Itti seenna. Irra deebuudhaan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baga nagaan dhuftan warroottan salaamtaan jenne yooyya isiniin jenne hundi keessanu. Akkuma beekamu iddoo tana tuktuk irra jirra. TikTok iyallee warri hin harkatin harkadhaa follow godha. Ichirratti sa'a dheertuu jira gaariidha ni mari'anna rakkoon hin jiru. Facebook irratti ifumaan haasofta. Namoota irraa yaada fuudhuuf hedduu nama fayyadaa jechuudha. So eegaan hangana jee akkuma beekamu haala yeroo jetti arra. Haala yeroo tokkoffaa dhimma obbo Taayyeetiin eegallaa jechuudha. Obbo Taayyee danda'a dursa akkuma isin beektan yaa obboleeyyan kiyya waa irraanfachuu jetti. Yaa caalulleen waa irraanfachuu jee goonni keenya. Waa irraanfachuu. Namicha sheeyxaanticha jennuun kana nu caalaa namni gatii itti kafale hin jiru. Arra amma durallee isinumatti iyyuu turre isinuma boohu turre. Namni sirna kana lafa qabachiisuudhaaf Taayyee dandayaa caalaa carraaqe ni jira yoo jettee ni kijibde jechuudha. Namni isa caalaa ganame ni jira yoo jettillee ni kijibde akkamii ganameen hafne ilmaan isaatii fi maatii isaa ilmoo amma sadii hunda sheeyxaanticha ala facaase jechuudha mana qabalee keessa. Namni isarra laffeelleen hin jiru, namni isarra ganameelleen hin jiru jechuudha. So asirra dhaabbattee sirni kun sirna akkamii? Sirna durriyyee sigale ilmoo barandaa jala guddatteen geggeeffamu qanuuna namaan beeku. Namni kun na wajji laffe'een beeku, gatii namaan beeku. Maaliif ifiif gatiin qabne jechuudha. Namni yoo gatii namaan beekne ifiif gatiin qabne. Ni qaanfatta nama tokko wajji nyaanne. Aboo har'aa harrilleen akkana godhu. Aboo har'anatti illee dallanee akkana godhatu. Yaaboo nama kana wajji nyaanne jechuu namummaa yoo namooma qabaatte namooma saniin beektaa jechuudha. Kun qaallichi namooma illee hin qabu jechuudha. Namni inni dura nyaatu, namni inni dura namatti kofalchiisu durriyyee gartee wadallootii aangorra guurate kana yeessarii kana aangorra guurate kana namni dura inni itti kofalchiisu nama isaa laffee jechuudha. Nama isaa gatii baase. Akkuma beekamu Taayyee danda'a kijibaan fuudhanii hidhat deebisanii yakkoota haleessa yakkoota lamarraa qulqulluu jedhanii yakka tokkoon garuu badi qabdaa jeemmanni murtii. Yakka sadiin himatanii jechuudha. Yakka qawwee qabachuutiin gati badi qabdaa jedhanii. Mee obboleeyyan kiyya. Mee isinummaan taa'a madaala. Ministeerri biyyattii tokko qawwee takkasi harka garree sangubbarraan nama ummata kanaa wajji paartii tanaan lafa dhaabajee attakaaroo qabaa ture. Nama jechoota adda addaa ummata kanarra darbachaa ture. Nama yeroo sadi duutirra geggeeffamte. Sigale yaaliin ajjechaa yeroo sadirra geggeeffamte. Kan gaafa irrichaa milikkataa kan isinillee yaadattan maqaa isaatiin Taayyee maarree kasalaa gabbaynuutu kana si godhaa jedhanii irra dhiichisuu turan. Sheeyxaanaa ol, shimallisii ol, warra kaabinee wadalloota inni wali qabatee yaasu kanaa ol Taayyee irratti xiyyeeffatanii nama akkasii barbaadamaa ture. Sigale nama akkasii barbaadamaa ture san qawwee takka mana keetti garree jedhaniin. Qawwee har'a faarsee bulaan makiinaa isaan itti kennatan makiinaa guutee deemu. Qawwee tigistii fi qiddistii fi masaratuundi gartee gabbahanii gartee guyyaa dheeraa gagahu godhaa oola. Qawwee namni tokkichi fandisheen faan faarsee bulaan shugguxii bira kaayee isiniin sodaachisaa qamaami. Sigale qawwee akkasiisanii qawwee takka sibira garree jedhanii sigale namicha san hidhaatti murteessuu deemanii. Hidhaatti murteessuu deemanii. Hiikaan kanaa maali? Maaliif du'uu diddee? Akka hacaalummaa biyyee uffachuu diddee? Maaliif gartee yaaliin ajjechaas yeroo sadi sirra geggeeffamte sun maaliif milkaa'uu dhabde jechuu argisiisaa jechuudha. Kanuma malee hin jiru jechuudha. Qawwee gartee miliyeenaan namni makiinaan oofaan jiru.
qawwee faarsee bulaan mana guuttatee taa'anii hin jiru. Kaadireef kaabineen bulchiinsi gandaatu ministeera biyyattii dhiisi qawwee meeqa qabatee deemaan hin jiru. Sigale. Maraataan hundi gartee tiktook irra bee qawwee tanaaniin mataa adda isin dhoose jechaan jiru. Shaashamannee keessatti dheengadda maaltu ta'e makiinaa deemtu gabbanee faarsee bulaan qawwee tumaa magaalaa keessan deemu. Sigale. Biyya akkasii keessatti qawwee takkasirra garree jedhanii sigale namichi cubbamaan kun sigale cubbuun rabbi isaa haa galchu. Namichi cubbamaan kun akkasi cubbuudhaan nama haqaa kana hidhee jira jechuudha. Ani warra arra isaa harka dha'uufiin dhaamsa dhaama. Waan kana nu caalaa ittiin laffaane, taayyee caalaa ittiin xiqqaanne, taayyee caalaa ittiin arrabsamne, taayyee caalaa badhaadhina gadhaabuuf hin hojjenne. Sigale. Arra warra gartee dhugaa ummata keessanii dho'isu jiru. Warra du'aatii ummata keessanii gubbatti gartee ililchu jiru. Warra gartee farshoo isinii bitanii fi sharmuuta gangalchitanii jecha gartee faayidaa sabaa gurguru jirtan. Warra gartee abdii boruutiin liqiidhaan yookaan abdii boruu bardachii bakka kasii sii kennuu deemna. Bar investimentiidhaaf kunoo proposaalli kee bakka ga'e. Ja'anii gartee kijibaan abdii gartee yoom milkooyitii dambeeynen dhugaa ummata keessanii dura dhaabbachaa jirtan. Dhugaa ummata keessanii irra kijibaa jirtan taayyee dandaarraa fakkeenya fudhadha. Qawween har'a akkasii marsitee si eeydutun boru wanjalaaf akkasii qophaa'u jirtu. Qawween har'a ati yaa faarsee bulaa kiyya gartee wabooniin firraa eega jettee waboo maaliin firraa eedaa mislaa willuma distii takka waliin dhawani albaatii qofoo guuttee kuttaasii gale qawwee facaafteeti. Qawween ati gartee akkasitti wanna guuttee deemtuun tun boru gartee gaafa sheeyxaantichi sirraa fixatee raroo sirraa fudhachuu deemu wanjalaaf akkasii qophaawaa jirtu qofa sammuu teetitti himee. Sammuu teetitti himee. Sabuma irra dura dhaabbatte sabuma irra isaa duu jiru. Isaa rakkachuu jiru. Isaa buqqa'uu jiru. Isaa gibiraan gidirsaa jiran. Sigale. Arra gartee ati irratti ashooftu. Arra ati billicii fi dirgimii irratti irra poosti goote isaa sagalee ta'uu dhiifte sagalee isaa ukkaamsuudhaaf. Halkanii guyyaa ati hojjechaa jirtu kana booda kanumaas si qabataa jechuudha. Booda kanumaas si qabachuu ta'a. Nuti gaafa gartee sheeyxaanni kun xaaqataan nu facaasu ummata Oromoo Oriyaa dhufne jechuudha. Maaliif gaafa keenya san laftillee nagaa amma lafti babbadeera. Sigale. Warra gubatee sitti iyyuu jira. Warra gubatee nuti gubanne akka keenyatti gubatin jee sitti iyyuu jira. Kana mara diddee yoo itti deemte sigale as deebiin baay'ee ulfaataa jechuudha. As deebuun baay'ee ulfaataa jechuudha. So kana ni faarsee bulaa agartee muufattootaaf hin dhaamaa jira jechuudha. Saniifu itti aansuun hayyoonni kee ka keessaa fi ala jirtan taayyee kanaaf sagalee ta'a. Ijoolleen xixiqqoorraa hanga guddatti wallaalarraa hanga beekatti sigale qabaatarraa hanga dhabatti nama kanaaf sagalee ta'a jechuudha. Sigale. Namni kun saba kanaaf amma durallee amata 12 ol gaafa wayyaanee hidhamee ba'e. Arrallee jiruusaa hidhat dabarsu jira jechuudha. Namni kun akkuma naafi ati maatii qabnu maatii qabu. Akkuma naafi ati jireenya barbaadnu jireenya barbaada. Jireenyi gartee ilmaan Oromoo irra gudeedaman. Jireenyi gartee qaallichi sheeyxaanni kun gartee dhiiga Oromoo irra dhugu maal naa godha? Bu'aa maal naa qaba? Jechuudhaafi gartee yoo an dabree saba kana haa dabru jee wareegama kafalee sigale arra gartee sagalee nuu ta'ee mana dukkanaa keessatti hidhaa jira jechuudha. Naafi ati juuza dhugaa bakka gaarii ciisaa sagalee isaa ta'uun nutti ulfaachuun salphina jechuudha. Qabsaa'onni tokko yeroo hunda if duuba laalan. Maatii isaa dubbisan. Eenyu arra isin dubbise? Eenyu isin gargaare? Jaartiin isaa oggii dhayte fuulli isii ni addaatamoo ni ifa. Huccuun isii dhodhootumoo haara'e jechuutu itti dhaga'ama. Yoo gartee huccuu dhodhootuun itti sabakkanaatiif hin qabsaa'e sabakkanaatiif hin gatii kafalee je'eeti itti dhaga'ama. Wallaahi billaahi warabbul qaaba rabbii
tokkotti tokkichattiin si khashari'a kan qabne osoo arra waan kennamee fudhate an waan kennameef asirratti hin dubbadhu waan taayyeef kenname osoo arrallee marhabba jee fudhate wallaahi eenyu ol namni aangorra deebu namni sirna san sossoosuuf itti haajamamaa jiru itti kadhatamaa jiru itti waywaatamaa jiru taayyee caalaan jiru sigale taayyee caalaan jiru abadan sabaqi yakhanin amma duraawu dogoggoraan ganen ganu jechuutu ichi keessa teessisu jira isin dubbii quban qabdan garuu kan dubbii quban qabne namni gatii isinii kafalu jira dahaba oggee harkaa qaban hin beekanii jette oromo nama kana hacaaluu gaafa inni lubbuun jiru irra duuluu turtanii feerroo qeyroo jechuu dhiiftee duruu feerroo jechuunii turtanii bar hacaaluu har'a piroofaayila godhattanii boochan osoo gaafa inni jiru san protect gootanii cinaa dhaabbattanii hacaaluun har'a lubbuun jira jechuudha nu fayyadaa jechuudha taayyees boruu isin dhaga'amuu ta'a gaafa sheeyxaanni kun kuchiise gaafa du'ee biyyee uffate sigale boruu si dhaga'amuu ta'a jechuudha asirra jiraamii wanni isin hacaaluu hundee isarra barreessuu turtan wanni isin miidiyaa irratti hacaaluun jechuu turtan asirra jiraamii arra eegee inni du'e way hacee hin fayyadu jechuudha namichi osoo biiti sun guutuun dhumtee ifi hafee kursii isarra taa'e namarra kaayyatee miti namarra kaayyatee miti nama gartee fiilingiin saba kanaa sabni kun qalbina cabaa yaaboo sabni kun yoo kana ta'e gartee waan kana godhe nama qalbii sabni kun na cabajee saba oromootiif kabajaa qabu miti tuffii malee qaallichi abiyyi janii sila abbaa gadaa jilbiibbachiisee rashan jilbiibbachiisee rashan saniifu ummata khiyya wanniin isiniin juu taayyee sagalee ta'a itti aansuudhaan waan takkaan deebii isinii kennuu dhufe irra yeroon ani gartee waan eeltiraa fi masriin faan godhu jiru poosti godhu wayka biyya ganee biyyaa fi abiyyi dabaasii biyyaa fi maarree dabaasii ish ambar wanniin kana poosti si godhuuf bar Ijipti deeggaree takka eeltiraa deeggaree takka wayyaanee deeggareeti miti hoolaan gartee qabsoo oromootiin ichi dhaqee biyya si harkaa diiguu deema waboo jabeeffadhu ijaaraminsa kee jabeeffadhu ambiti si qophaawaa jirti jeetiin informeeshina si poosti godhaa jira sigale akka waan nan masrii deeggaree akka waan nan eeltiraa deeggaree akka waan nan biyyattii tiyya iddoo dhaloota kiyyaa Itoophiyaa jibbetti sigale kun biyya ganuudha abiyyi fi biyya adda namni biyya balleessu jiru eeltiraa caala masrii caala sigale abiyyi akka biyyi nagaafu galaana karaa nagayaatiin fudhachuu danda'u keeysoo isaa furatee hayyootaa wajji dubbatee jaawarii wajji dubbatee jaawara asiin kaa'ee lammaa asiin kaa'ee baqqalaa garbaa asiin kaa'ee marroo dirribaaif duuba kaa'ee gaachina godhatee daawwit ibsaa asiin kaa'ee oromoo ijaaree afaan tokko dubbisee sigale galaana fudha ni hadhataniin dhufanii wallaahi ni hadhataniin galaan keeysoo isaa uzoo qulqulleeyse akkasitti yessarii qofa walitti qabattee galaana diimaa deebisuu dhiisi jaartii teetuu deeffachuun ni ulfaata namichi biyya diigaa jira arra masriin kunoo wanna jabuutii tan inni wadabatti buufatu kunoo bitatte fudhatte kana siimuun biyya ganuudha suudi arabiyaan gartee buufata taajuraa kan jabuutiin qopheessitee fi hoof fudhadhu jetteen suudi arabiyaan fudhatte kana siimuun biyya ganuudha dhaqee gartee paarlama irratti akka sheekhan Huseeni beera keessa taa'ee loluufiin deema maarreefiin deema jee khiniina gartee sammuu akka tokko nama godhu ijjeteetiin gartee khiniina hin dhugu namichi oggee haasa'uuf hin beeku si galee khiniin dhugu
sigala khiniina dhugee beera gartee harka dho'isisuuf jecha khalloluun deem sigala khalloluun deem loluufiin deema jee akka eeltiraansi qophooytu akka TPLF qophooytu akka gartee diinni keeka Oromoo marsee Oromiyaa marsee akkasi qophaa'ee humna godhatu waan godhuun teenya khalallabu kaalbaw isa je'eetiin ansii kunoo gatiin albaatii isaa tanasii uumu jirti jeetiin poostii sii godhu jira jechuudha. Biitti fi yoo misoomte yoo galaana diimaa mitiiti samii tana gubbaa kontirool goote biitti fi si gammachiifti malee si akkamis si aarsiti. Sigala kun boruu deemaa boruu du'aa bara. Sigala amma na amani arra qabadhu viidiyoo tiyyatan ganaa mootummaa dhuftuufuu wanni qaallichi kun biyya Itoophiyaa dalagu jiru gufuu guddoodha. Amma qaallichi kun silaa'u jala geessee cabuuf deemaa dhumatti wanni isaa zeeroo ta'e gaafa inni awwaalame mootummaan dhuftu lollisi Eertiraa wajjii miti. Suudi Arabiyaa wajji lollisi Jabuutii wajjii miti. Faransaay, Ameerikaa, Chaayinaa wajji jechuudha. Sigala biyya hunda ummanni gartee guuzee hammatee bahara isaanii kireeffatanii gartee namichi qiyaaman uhaa'u deema jedhanii firraa bahara gabaasanii jiranii jechuudha. Boodumaa bahara ba'uun ulfaachuuf teessii jechuudha mootummatti aanuuf. Nuti tana gartee maraataan biyya balleeysee wallaalaan kiniinaan jiraatu biyya balleeysee bahara maal fidaa miti gartee cinqiidha bahariin haqaaree si fidu jiraa. Mazmuuriin ammoo galaanoo jettee walliftu mazmuuriin waa'ee hudduu faarsuu malee waa'ee siyaasaa waa'ee sabaa maaliif beekti waa'ee biyyaa maaliif beekti hudduun ta'e kana fakkaate muddiin ta'e kana fakkaate kun mazmuuriin farshootti nayxeetuma iyyuu maallaqa dura qabda farshootti nayxa galaanoo jee iyye maallaqa isaa kiisha kaannaan inni hisaaba isaa dhawate irran kaayyan kanafaa ilaaltee hin shawwadaminii. Wanni deemaa jiru sanii miti biyyattiin nu harkaa bahaa jirti. Sigala fuuluma duraafu warra dhufuufillee gufuu guddoo ta'u ta'a qabadhu naaf. Sigala osoo marroon aangoo qabate mee Eertiraan dhawa yoo jee Masriin ichi teessi Suudiin ichi teessi akkamit dhawa mee naayim. Sigala kana godhu jiraa qaallichi wallaala qaallicharra bobbahii. 4 kiiloo qulqulleeffadhu xumuratti godhii waboo keetii fi raayyaa ittisaa keessaa gartee qunnamtii qabdu diriirfadhu sirreeffadhu Oromoo ta'e afaan tokko dubbisi hayyoota keetirra dhiibbaa godhi qaallicha kana akka rifeensa qooshaa keessaa luqqisanitti Itoophiyaa keessaa luqqisiifsi poostii sii godhaa jirra jechuudha. Sigala kanaaf poostii sii godhaa jirra. Nuti arraa miti dheengadda gaafa biitti ganamtee abiyyi baqachuu ka'e viidiyoo takkaa jiratanii nan yoo abiyyi baqatellee yoo abiyyi biyya biroo dhaqellee waliiniin daaraa taajuu viidiyoo takka tan nama faarsee bulaan oofu. Guyyaa abiyyi baqachuu ka'e isaa wajjiin baqadha malee harkan kennadhu jee wanta gaafa san miira keessa galee akkasitti haasa'e jechuudha. Gaafa san akkasumatti isaa wajjiin hidhannu ziggoonee hoggii nuti gadhaabnu numa akkasin laffa'ee si wajji cilee taanajuu nu seenire hay ni dhumna saba keenya gurguranna